Ijoollee Harargee. Akkamitti qabsoon dogoggora qaba? Fakkeenyaaf gargaarsi tokko guuramee oggolutti waan Qabsoon keessan dogoggora qaba, na dhagaye. Akkami qabaa jedhi. Ati ani ilmi Harargee jette. Ani ilma Harargeeti dhuga. Makkilleen intaluma Harargeeti. Of course. Kasilaa yookiin waliin mari'attanii yookiin gara tokko gortanii, abbaa fi haadha keenya nurraa beelayaa jira, obboleewwan keenya Oromollee bakka nu barbaannutti nu bira haa dhaabannu jettan, makiin ana bira jetti, ati immoo achi jetta, isinuu waliin galle jechuu bakka lamatti baatan. Isinii bakka lamatti baatan immoo du'an jidduu keessan seenuun hin ulfaatu. Taa'ee isin laaluudha jechuu carraan kiyya. Hayyee, ani bakka kanatti wanni jechuu barbaadu, ummanni Harargee, ijoolleen Harargee, ijoolleen miidiyaa kana gubbaa jirtu, wanni haga ummata Harargee wal tuffatu, wanni haga ummata Harargee wal cabsuu barbaadu, osoo famousiin isaanii jiruu famousii isaanii gaccabsaa, famousii kutaa biraa jala yaa'anii like godhaa fi harka tumaa fi famousiin isaanii osoo jiruu beekaa cabsaa, beekaa wal xiqqeessaa, osoo ifiifuu jabaatanii takko tahanii waa hunda injifachuu danda'an, osoo amma barana hattaa wal diiguu bira kuttee wal amanuu dhabdee, osoo olii gayyaatee wal tuffii keessa namni biraa abbummaa waan keenyarra fudhachuu barbaadaa ture. Kun akkuma Mubaarak Musammaa mana kiyyatti haa ta'u, abbummaa yaani abbummaa namar hattaa hanga hangas gahutti if kabachiisuu dhabee ilmi wanni akka ijoollee teenyaa wal cabsu. Amma asliin bakka kanatti ni kofle isaa miti, biyya guutuun nu koflu jira. Maaliif haa nu koflani? Nuutu akka namni nu koflu if godhe. Ammaas nama guddaa ifi hattame hangaasaa fi saaliyaa fudhadhaa. Namni jara san jalqaba arrabaan xulu godhaa ture ummata Harargeeti. Mee amma ijoollee TikTok irraa teessee nama arrabsitu akka ijoollee kutaa biraatti mee ilaala. Hafarsoo gaafa ganda ifiitiin dhuftee namootu xiqqoo irraa ol kaasaa, ijoolluma xixiqqoo wayii ilaalame tagastii baratteetuma teessee arrabsitu, ganda ifiitiin waa dhufnaan irraa ol qabdee akka bakka isiniif gala jeetii yaada. Moo teenya tun nama dura buutee nama ifii waa itti barbaaddee tuqaa hanqanaa yoo qabaate dhibba gootee itti hidaatee cabsuudhaaf, wanni akka ijoollee Harargee miidiyaa kana gubbatti wal salphisuu fi nama dura wal tuffatuu fi sadarkaa walii wal gabbuusuu fi sharafa walirraa fuudhuudha, wanni akka ijoollee Harargee tanaa numan jirtu. Ummata Rabbiin harka laagaa kaaya arraba kana ol baase na fakkaatti. Wallaahi, mee ilaalaa, famousummaa tana kutaan biraa akka itti wal kabaju, yoo rakkoo wahii walit dhufte qaxxitaa walit dacha'ee waan san furataa, lafa nagaa walillee kabaju baatu, bakka rakkoon dhufte wal jala dacha'aniituma furmaata gixxim godhanii fuudhanii bira kutan. Yoonii fi ummata keenya kana taate waayii nama isaatiin bara akkas jaa. Amma magaalaa tana keessatti barra waa hedduu agarta bakka jirtutti. Yaa ummata, yaa boo, nama ifitti kofalchiiftanii ifitti taphachiiftanii ifitti kofalchiiftanii, osoo nama jala yaatanii ergamtuu namaas taatanii, amma laalmee diyaasporaa kana nama ganda isaa dhiiseeti ay namaan akkaan jaaladhuu fi namaan onnee irraa jaaladhuu fi baarree famousii kutaa biraa afaan laa gabbane. Garuu famousummaa walii hunda kabajuun gaariidha, rakkoo hin qabu. Durri ganda ifiiti. An family tiyyarra familyn jaaladhu hin qabu. Itti aansee family namaa jaaladha. Nama family fi jaalateetu ta namaa jaalata. Amma teenya tuni ha famousni biraa waan isin jaalatan isitti hin fakkaatin. Ijoolleen Harargee, famousoonni biraa, ijoolleen Harargee waan isin jaalatte isinitti hin fakkaatin. Namni nama ifiitu hin jaalatin isin hin jaalanne, boras deebi'ee muka hudduu dhiibi siin jaha. Ijoolleen Harargee waan si jaalatte isitti hin fakkaatin. Ummata ifiifuu waliin galin isin jala yaa'ee dibbeetuma. Ummanni yoo rabbummaan deebi'ee gaaf tokko if baratanii walii galan malee, ummata akka ciincaa re'eetti walittu ajaaye, gandaa fi kutaa fi gosummaa fi ummata akka ciincaa re'ee walitti ajaaye. Amma maakii fi ibsaa kana laalame, ijoollee ganda tokkooti. Harargee keessaa illee ijoollee Harargee Lixaa ganda tokkooti. Namni isaan kanarra miidiyaa kanarra wal ajeessu jiru ni jira. Ha? Ummata Rabbiinuu ajeese na fakkaata wallahi, ummata najisa. Wasaka ilmaan aboo if baradhaa. Amma laalamee ijoollee Harargee tana taa eenyu, ijoollee Harargee tana taa maarree Harargee jettee babbanatu takka taa gisee ta'e waan irra tetteessu. Dhuftee bara akkatti ijoolluma Harargee tana gaccabsitee wal arrabsitu. Wallaahi ummata Rabbiin aboo jee, aboo Rabbummaan if isin haa agarsiisu. Ummannummaan kutaa biraa kunuu hedduu gammada gisee isin akkana wal cabsitan. Maaliif? Isaanii bu'aadha haa. Jidduu sana guddataa yaa namni. Isin najisaa maallaqaan guddachuu dhiiftanii, Harargummaan guddachuu dhiiftanii, wal jabeessuun guddachuu dhiiftanii, ummata najisa namummaan itti fayyadamu akka xaasaarraa dhuganii darbanii. Aboo bayyanadhaa bakka yaatanii nan gubinaadha ummata Rabbiinuu. Isin Rabbiinuu waan isin gubu jiruuf hun beeytan isin. Dura wal jaaladhaa, wal kabajaa. Yoo akka famousii ofiittis wal jabeessitan bakka guddoo wayii geessan, jaalala as keessaa qabaachaa ajummaa tanaa miti. Ic aboo ummata najisa wallaahi. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, gaafa wanni sabni kan kee sirraa hin eenne tokko sirraa, viidiyoon takka sirraa gadi baate, salphinni tokko, eebiin takka sirraa gadi baate, Oromoon torbee takka caala sirraa hin haasoftu, guyyaa 5 caala sirraa hin haasoftu. Haga guyyaa 5tiif kasi beekuuf kasi hin beekneefis gaarii miti. Kaameraa jalaa dabal jedhi interview ta'uudhaaf hin jetteen dhufiniiti. Tokko culuqsitti. Lammaffaa taree deebi'eetiin maqaa nutti godhe ka durii jechuudha. Daangaa lolee, daarii lolee, diina ajjeesee maqaa nutti godhe jedhanii faarsan. Kan ammaa ammoo viidiyoo daqiiqaa 15 miila istiikinii godhee dhaabate san irraa maqaa nutti godhe jedhanii dhiira dhalaanillee hin jedhanii dhaabatan jechuudha. Mucaa kaameraa tolfachuudhaaf erga kaameraa achi kaa'ee, maqaa kaameraa achi kaa'e saniin kaameraa ilaalaa jedha sanii laalaniitiin maqaa nutti godhe. Maaliin maqaa isin godhe? Dhiirri ta'e ammoo jechuudha, gaafa waa dalaguuf yaatan nama garaa nyaatetu iyyuu oorruu gadi qabee seeraan qota waan ta'eef garaa keessan guuttadha. Garaa keessanii osoo nyaattanii hin qabaanne wuxuu. Tuqaadhaan danda'u, wallaahi laazim tuqaadhaan dandeessuu hin danda'u. Nama haadha namaa tuqulee hin danda'u. Asu, obboleettii tiyya na dhaggeeffadhu. Maaliif nama dhaggeeffachuu hin dandeenye? Ashqaabataa dhiisaa isin. Warri ashqaabataa dhiisaa nama lama. Dhaggeeffadhu, nuti nuun kuttu nuun fixan, isin lachuuti itti dhaggeeffadhu waan inni siin Namni Ummaa isii tafaannoon santu saniin fideef ka'a. Abbaa isii muxxee gondoo. Wallaahi garuu baay'ee namni hidhan. Dogongora takka hin jirtu. Silaa akka na eegalteen haadha tiyya tuquu baattee gadi lakkaa'uuf. Waan haadhi tiyya tuqamte jecha gadi lakkaa'eef. Wal dhiisaa, kana booda walitti hin deebinaati. Kalaas. Arrabni kama kaleessa taree, ati kana booda walitti hin deebina. Yoo isin si arrabsite illee ati irra guddadhu, deebii waliin deebisinaa, dhiisaa bakka. Kalaas, wal arrabsitan waliin jettan bakka. Mee haadha Kana jaalawu. Oi, waa ifaa kana. Mee viidiyoo duraanii keessa deebiiti. Viidiyoo namni nu waraabe keessa laali. Viidiyoo guyyaa gadhiifamee fi sa'a.